بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إيق ربي كأن فارسني صلاة في سلام نبي كأن رتبوفني عليه الصلاة والسلام. درسي كأن درسي رمضان درسي كل أفرفة أما جلق أمنا درسي كل أفرفة الذكر وشهر رمضان. Mee dhikrii godhuun hagam takka darajaa qaba? Darajaa dhikrii irraa, bu'aa dhikriin qabu irraa dubbanna. Keessattuu Ramadaana keessatti dhikriin akkaan barbaachisaadha. Mee gartee dhikriin kun maalii jechuu irraa dubbanna. Dhikriin Rabbii, ma'anaan dhikrii jechuudha waa yaadatu, waan takka dagatuu dhabanii yaadatu, yookaa waan takka dubbatu, afaaniin waan takka akkana akkana jedhanii waa dubbatu, yookaa qalbii yaadatu, cuftunuu dhikrii jedhama. Kanaafuu gizee mamara keessattuu Rabbii keenna dagatuu hin qabnu, Rabbii keenna yaadatuu qabna. Gizee mamara keessattuu Rabbii keenna dhiisuu hin qabnu, Rabbii keenna afaaniilleen zakkaruu qabna. Kanaafuu Rabbiillee waan kana Qur'aana keessatti bakka hedduutti irraa dubbatee jira. Rasuulillee akkuma san irratti kaasanii irraa dubbatanii jiranii. Kanaafuu Rabbiin ol aanee ni jedha: yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amanehoo, udhkuru Allaha, Rabbii keessan zakkaraa jedha. Dhikran kathiira, dhikrii hedduu Rabbii keessan zakkaraahii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkuma kana Rabbiin ni jedha: udhkuruunii adhkurkum wadhkuruunii adhkurkum, na zakkaraa anillee isin zakkaraahii jedha. Na zakkaraa jechuun Rabbii kuni maali? Waan an dalagaa isiniin jedhe keessatti ee jedhaa dalagaa, waan an irraa goraa isiniin jedhe keessatti ee jedhaa fudhaa irraa goraa. Anilleen gartee isin yaadadhaa rahmata kiyyan, anilleen rahmata isinii godha, anilleen macsiyaa keessan isinii araarama, isinilleen xaa'aa kiyya godhaahii jedha Rabbiin. Yoo nu xaa'aa Rabbii goone, waan Rabbiin dalagaa nuun jedhe dalayne, Rabbii keenna yaadannee, waan inni irraa goraa nuun jedhe irraa yoo gorre, Rabbii keenna yaadannee, Rabbiilleen rahmata isaatiin nu yaadata, araarama isaatiin nu yaadata. Namni rahmata Rabbii argate sanii olitti maal barbaada? Namni araarama Rabbii argate sanii olitti maal barbaada? Wanni biraa wanni inni barbaadu hin jiru. Rasuulli ni jedha alayhi salaatu wassalaam hadiisa alqudsii keessatti, Rabbiin ni jedha: ya ibna Aadam, yaa ilma Aadamihoo, in dhakartanii fi nafsik, yoo nafsee tee keessatti na dubbatte, takkaa wayta kophaa jirtu yoo na dubbatte jechuu, macnaan takkaa nafsee tee keessatti yoo na dubbatte, dhakartuka fi nafsii, nafsee makiyya keessatti si dubbadhaahii jedha Rabbiin. وإن ذكرتني في ملأ ذكرتك في ملأ خير منه، yoo ummata keessatti na dubbatte, ummata keessatti si dubbadhaahii jedha. Malaa'ikaa keessatti gartee warra samaa'aa keessatti zikriin kee achitti ol fuudhama. Namni warri malaa'ikaa keessatti dubbatame warra Rabbiin jaalate. Rabbiin gartee gabricha tokko yoo jaalate sama'aa keessatti lallaba jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ani ibaluun jaaladhee jaaladhaa jedhe lallaba. Yoo gartee Rabbiin akkas jedhee lallabe, Jibriilitti hime, Jibriilillee malaa'ikatti hima. Rabbiin ibaluun jaalatee jaaladhaa jedhee Jibriilillee lallabee malaa'ikatti geessa. Eeganaa qabuulli dachii keessatti isaaf kaahama. Akkuma san gartee warri dachii cufti isa jaalata. Mee obboleeyyan keenna, Rabbiin zakkaruun darajaa hagam gahu qaba haa laallu. Zikriin Rabbii kuni caammii fi khaassii qaba jedhan ulamaa'iin. Zikriin caammiin cufuma waan Rabbiin jaalatuu dalagu, cufuma waan Rabbiin jibbuu irraa goru, ta arrabaan dubbatuun jaalatamaa Rabbi biratti taate arraba ufiitiin dubbatu, ta qalbiin jaalatuun barbaachisu qalbii ufiitiin jaalatu, ta qaamaan dalaguu Rabbiin jaalatu qaama ufiitiin dalagu, cuftinuu zikrii Rabbiiti. Rabbiin warra zikrii Rabbii qunnamu, Rabbiin zikrii isaa qunnamurraa nu haa taasisu. Zikriin lammataadhaa zikrii afaaniin godhani, ka arrabaan dubbatani. Kuni gosa hedduudha. Rasuulilleen gartanii irraa dubbataniitiin jiranii, ahaadiisa hedduu keessatti dhufeetiin jira. Rabbiin ammallee ni jedha akkuma san: alaa bidhikrillaahi taxma'innu alquluub. Wanni ruuhii raahaa itti gootu dhikrii Rabbiiti jedha. Namtichaan Rabbii isaa dhakkaru, namtichaan gizee maraa Rabbii isaa waliin jiru, homa takkaahu qalbiin isaa tashwiisha hin qabdu, qalbiin isaa xumaaniinaa qabdi. Faayidaa dhikriin namaa gooturraa qalbii namatuuhu gadhaabata. Rasuulli jedhaniitiin jiran alayhi الصلاة والسلام: عن عبد الله بن بصرة رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، نم tokko gartee ni jedhe gartee sahaabaa rasuulaa irraa: yaa ergamaa Rabbiiti hoo، إن شرائع الإسلام، shari'aan islaamaatun، قد كثرت، heddummaatteetiin jirti، علي، narratti، فأخبرني، mee naa himi jedheen. Sahaabtichi itti dhufee rasuulan: بشيء أتشبث به، waan isa qabadhu ka gizee maraahu isa gad hin dhiifne mee naa himi jedheen. Waan harka itti maradhu, waan jabduu takka mee naa himi jedheen. Rasuulli ni jedhaniin: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Arrabni kee jiidhaa tahuu irraa akkan deemne jedhaniin. Zikrii Rabbii irra gizee mara Rabbuma kee faarsi jedhaniin. Zikriin Rabbii Qur'aana isaa qara'uun, Rabbii isaa faarsu, سبحان الله jechuun، لا إله إلا الله jechuun، الحمد لله jechuun Rabbiin faarsu. Rasuulli jedhaniitiin jiran عليه الصلاة والسلام: سبق المفردون، mufarriddoonni kabiraa bira dabraniihi, namni isaanii dhaqqabe tokkollee hin jiru jedhan rasuulli عليه الصلاة والسلام. قالوا: وما المفردون؟ Mufarridoota jechuun kuni maal inni? Warri kophaa bahe, warri waan akka isaan dalaganii waan nam tokkoohu akka isaanii ta'uu hin dandeenye kun nama akkam jennaan, rasuulli himaniitiin jiran: قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. Warra gizee hedduu Rabbiin faarsu, warra akkanaa kanatu gizee hedduu ka Rabbiin zakkaru, ka gizee hedduu سبحان الله jedhu, ka لا إله إلا الله jedhu, ka Qur'aana qara'u, ka zikrii Rabbii irraa gizema tokko ruuhin isaanii hin goone, ka akkanaa kanaahi jedha rasuuli عليه الصلاة والسلام. Rasuulli jedhaniitiin jiran: خير ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Irra caalaan wanni ani jedhu, ka ambiyaan na duraallee jedhan, ka irra caalaan gartee duniyaa tanarratti wani nami jechuun barbaachisu: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Jecha kana: لا إله إلا الله، haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru، لا شريك له، inni tokko haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru, shariika wahiin qabu، له الملك، mootumti ta isaati, duniyaa keessatti akka fedhetti ufii gara gaggalcha، وله الحمد، faaruulleen tama Rabbiiti. Ka faaruu haqa godhatu, ka haqaan faarfamu Rabbuma tokkocha. وهو على كل شيء قدير، inni waa cufarrattuuhuu dandayaadha. Jecha kana namtichaan jedhe rasuulli khayrii guddoo qaba jedhaniitiin himan. Irra caalaan jecha kana jedhan rasuulli عليه الصلاة والسلام. Warra gartee kana argatu Rabbiin nu haa taasisu. Zikrii Rabbii irra istighfaara godhuu, gizee maraahu أستغفر الله، أستغفر الله jechuu heddummeessu. Rabbiin ni jedha kitaaba isaa keessatti: فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Rabbii kee qulqulleessi jedhan rasuula isaatiin, isa faarsuu waliin، واستغفره، araarama isaallee barbaade، إنه كان توابا. Rabbiin namaa araaramaa tahe. Keessattuu gizee obboroo istighfaara godhuun darajaa guddaa qaba. Rabbiin addatti dubbateetiin jira: وبالأسحار هم يستغفرون jedhe. Warra wayta obboroodhaa gartee gaa istighfaara Rabbii godhu jedha. Gartee mu'mintoota jechuun rasuulli jedhaniitiin jiran عليه الصلاة والسلام: كلمتان، jechi lamaan، خفيفتان، tocheedha، على اللسان، arraba irratti، ثقيلتان، ulfaattuu jedhan rasuulli عليه الصلاة والسلام، في الميزان، miizaana gabrichaa keessatti guyyaa qiyaamaa akkaan ulfaatti، حبيبتان إلى الرحمن، Rabbi biratti illee jaalatamtuu jedhan: سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Jechi kun lamaan، سبحان الله، Rabbiin qulqullaahee cufa waan isaan hin mallee irraa, shariikarraa qulqullaahee, wanni tokkollee nuuhuu wanni isatti fakkaatu hin jiru. وبحمده إسا فارسو ولين قرتي إسا كل سنمتشان جري. سبحان الله العظيم. ربين كينا قدته وان إسر قدته هنجرو. ربك كبجمو قبو نمتشان جري جتشكان كجرو تاتي. جتشكم ميزانة اللي أكان ألفاتا ربي برت اللي جالتمادا الرب الرت اللي لافادا وان كان اتجابات جرى الرسول عليه الصلاة والسلام. أكما كان رسول جرانيتين جرا من قال سبحان الله وبحمده نمتجان سبحان الله وبحمده جري غرست له نخلة في الجنة. نخلان جنة كيست قرتي تمرة إساء ما هي جرى الرسول عليه الصلاة والسلام. رسول جرانيتين جرا لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ربين قل الله وان إسان هم اللي شفرا والحمد لله فار لن كما ربيتي ربيتو حقا قرأتا ولا إله إلا الله حقا قبر من ربيتو كتشم عليهن جرو والله أكبر ربين قدته جتشكني أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. وان دنيا تنرت أدون الرتبات كان شفا إراه كراكية جالة ما هي جرى الرسول عليه الصلاة والسلام. أكما صار رسول جراني تنجران أبو ذر قافتك ألا أدلك سك أجلتشو جراني يا أبا ذر ألا كنز من كنوز الجنة. كنزي جنة إرتي بانكي جنة إرتي وان قدو جنة قرتك أتنمتك وندن سك أجلتشو جرانين. قال نجرين أبو ذر أين قجلتشا يا إرقما ربيته. قال نجر الرسول لا حول ولا قوة إلا بالله. جتشا كان جرانين لا حول مل هنجر ولا قوة دنديتي هنجرت إلا بالله ربي ملئ. يو ربي ندنديس سملي وان تكاه هندنده هم نوهي اتهن كابو جري جرانين قرتي. جتشكني بانكي جنتاتي وان قد جنة كيستي أرغتني اتجابات جراني الرسول عليه الصلاة والسلام. ذكر ربي جزي مرمرة كيسته برباتي سارة. ربي دغتون قابو نمني ويتمجر مراه. ربي قرآن إسا كيستي ويتدبتو صفات مؤمن توتا إرى الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض جل رب. ورقرتي ويتمر كيستو ربي إساني ذكروا ويترابتن اللي ويتجيسن اللي ويتتاءن اللي ويتمتكاه ذكر ربي إرى قل الله انتان جرى مؤمن توتا جتشو ربي ويتوصفوا ذكر ربي كن ذكري أفان دبة تجرى ذكري كون تجرى مخلوقات ربي كان كيست تفكر قولين ذكر ربي تي ور ذكر ربي ذكر إسا كنا مؤر ربي نها تاسسو كنافو ذكر ربي كان كغرتي غنم جرمو كغلغل جرمو كغرتي ويت صلاة الرابيان جرن شوف إساتو أدى أدى برني كويت رفن جرن كويت هجو أفتن جرن شفت إساتو أدى أدى جرا برني اتدلقون نرها جراتو ربي نها كنمو ذكر ربي أما اللي أكما سن يوهم نقباتي هم نتي معصيات رتسي كافتي ربي كي يادتي معصياسا ديسوك أبدا يو عقلي قباتي عقلين اتسي كافتي ربي نجالا وابيك جتي يادتي ربي نبيكان أرقى جتي ديسوك أبدا يو غرتي قبين اتسي كاسلي أكما سن ربي قباتا قباتا كان ربي قبين كان ربي ناكني إسا غلطهم فتوك أبا ملي معصيا إسا درقون قبو جتي ديسوك أبدا. أكما كان ذكر ربي إرى صلاة في سلام نبي رتبوس عليه الصلاة والسلام. ربي الآن نجل قرآن إساك ستي إن الله وملائكته يصلون على النبي. ربي في ملائكان إسال لرسول ربي إرت صلاة في سلام بوسني يا ور ربي أمنه إسن اللي صلاة في سلام رسول رتبوساه جل ربين كربين الرتبوسوني جيا كملائكان الرتبوسوه رسول في درجة رسولاتف كبجا رسولاتف جيا دا كنمني الرتبوسو أبان كبجا في بربادة كبجا في تف الرتبوسا أتي ربين أتي رسول الرت سلام بوسو كنان درجة قدك أرجتا يوك درجة برباد تات صلاة في سلام رسول الرت الدميس عليه الصلاة والسلام. Rasuulli jedhaniitiin jiran: "Man sallaa calayya salaatan waaxida, salla Allaahu calayhi bihaa cashra." Nama gizee tokko salaataaf salaamana irratti buuse, Rabbiin 10 irratti buusa jedhan. Wanni kun waan darajaa guddaa qabu, itti jabaatuu qabna. Rabbiin khayrii duniyaa fi akhiraa nu haa qunnamu. Darsii keenna ka ar'aa asuma irratti dhaamna. Rabbiin warra itti fayyadamu nu haa taasisu. Wassalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu.